رفسيرا هذا جفهودا براتوس قبتوس مغرسيتو هندا توري براديبا إيغان سيراريكني وريغما كالي على بكل كبني gammanne gammade bokku deebifanne nagaaf dimokiraasii tabaroona mummaa misooma mansiisaa guddina tattamaa uummatoota wajjinii jaalalaa fi tokkuma wabii jireenyaatiif goonee kaayyoo cimaa irra gamteeffanne anu abdatu Oromia lalisi dagagi jiratu Jolle Oromo hundi keessan siin jaalladha. Thank you brother خلاص دقيقة درسوال በጣም እናመሰግናለን አሁን አውርጂንና እሱን ወክዬ ጓደኛው ስለሆንክ ገባለው ብሔረሰቦች የደቡብ ልጆች ሁላችሁም እዚህ ጋር ደቡቦች በተለይ የደቡብ ልጆች ሰምታችኋል ምን እንዳለ መልሶ ደግሞ ምን እንዳለ ከጌሙ በኋላ የማስተላልፈው ነገር ይሆናል ደቡቦች ፑሽ ብሔረሰቡ ደግሞ አንሸነፍምኛ ባይኖርም ብሔረሰቦች እኔ አልሸነፍም እኔ የብሔረሰቦች ልጅ ነኝ እኔ የብሔረሰቦች ልጅ ነኝ እኔ ዘረኛ አይደለሁም አልሸነፍም ስለዚህ ሰይድ ወረባቡ ወንዶችን አታስረግጡ ወንዶችን እንዲፈሩ አታድርጋቸው ንጉስ መቼም አይፈራም በምን ይከሰሳል ንጉስ መቼም አያረብ አይ ንጉስ አይ ንጉስ እንደዚህ ተናግረው እንደው ummata keenya mee namoonni tokko qottaate asirratti barreessaa namichi galuu ni deera maal wayyaa waan qabattanii dhuftan waan qabannee dhufne ويا ربي الله سوري guys warri waa qabattanii dhuftanii achi goraati mucaa sapporti godha kalaas kanuma بردني والله يا حرام نقص يا حرام نقص azira kuno Said nabila jira kuno tap goda share goda tap goda share goda nasriya jira jira tume koto diwan baddo sejira tap goda share goda jabada tap isi mudda copy link share le jabada mudda Makina Makiko ويني ماكيكو شاتي vale giti هيجنا انا قلت لك بالله يلا جو والله العظيم انا نقص نن حكت لي يالش والله يعني كنت ماكيكو غلطوما ولا تدين دون نرجين لكم والله انا مسكر دا قوسي كنه بسنفا قرطمي فا يلا كبروا لي والله मेरे नागर का फ्यूल है मकी को जवादा अल्लाह نفكات نصري نفكات لما متعتو انا فما انت رومو رايد لا تنجرو انت كوبي لينك كودا جفاتي وندي كيسن تلي يالك والله دفع كوبي لينك كودا شير كودا دي كبا ይላሉ ጀግና ማን ነኝ እንዴ
ሳልፈራ የገባውኝ እዚህ ጋር ማለት እንዴ ምን ይላሉ? ዚዞቦስ ወይዘሌ والبيكا والبيكا ماكينة يا بتوان والبيكا ماكينة ወልቤካ መኪጋቻ Ninka bajna kan ni tuffanna jechuudha. Jabaadhaa mucaa kana bira dhadhaabbadhaa. Nuti hin qabnu jibba namaa. Abbaa gaabii. ni dhagama. Jedhaa push godhaa. Caaltuu. Egaa nuti Oromoon nama nu kabaju, nama nu jaallatu, ni jaallanna. TikTokitti takka jechuudha. Saba miidhame bira dhaabbachuu hin dhiisne. Kanaafuu nutis immoo bira dhaabbachuu qabna. Silaa geemii sirratti miileenaan silaa kan isin taphachuu qabdu. Waan qabdanii dhuftan hunda isaa soom qusatin otoo irraan hambifatin kennaaf isiniin jenna. Galatoota. Uummata keenyaaf sagalee guddaa ta'aa turte bira dhaabannu hunda beeksisa. Keessatti dhugaa dubbachuuf taanaan jarana Oromoon Hacaaluu jiru. Oromoon Hacaaluu hin jaallanne tokko hin jiru. Gaafa Hacaaluu wareegamu mucaan kun imimaanis hin buufne hanga yoonaaf ofirra kan koo jira. Mucaan kun gaafa Hacaaluun ajjeefamu imimaanis hin buufte. Hundi keessan argitaniittu jedhee yaada. Sagaleen kun dhaga'ama miti? Leenca keenya. Koppilinkii godha guys, koppilinkii godha. Mastirra jiru. Oro Queen. Push. Bakkal Chailan. Wallahi maatii yeroo meeqa taphaatii beekera. Sheerii jabaadha. Namoonni waan qabdan ammoo kallattiidhaan. Koppilinkii kana kuma dhibbaan ga'a. Sheer galatoom hedduu galatoom. Warroon kennaa kennan hundi keessanuu galatooma Oromummaa. Jabaadha Oromoo guys, jabaadha hundi keessan. Hai. Beredu akam. Yani Halo. kunjina. No singkam no jibanya makan luka baje kabaju. Kinu bana bane. Kan nu kabajne kabaju. No, narasa nata gari thank you አመሰግናለሁ. Iftu gana. Kan nu kabaju terri kamu dulu aja jus duluan dulu. Oromo kaini jira je ya. Hai Ibrahim. Thank you. Hayun Raji fame ummata keenya bira dhaabbachuu jechuudhaan nu faana dhaabbachuu isiitiin hedduu kabajnaanii ammallee kabajaa isii mala achirraan immoo galata guddaa nu waan qabdi saniif waan qabdan akka gargaartan akka bira dhaabbatan akka jajjeebsan haamilee akka taataniif as biratti walitti agarree jirra. Waliin taphachuu akka jecha madaa isheen dhageessanii jirtanii saniifuu inni immoo sodaanii maraxaqee jira. Isi mati akka dhaabbatan kabajaan jaalan sinaaf irraa jechaa jirti. Kun har'a tolchisiisa. Guys, dhibbaaf jaatanii jedhee dhugaa rabbi dhiyoo dubbanne makii dhibbaaf jaatamii lamaan injifachiisuu dhufnee jira moo akkam jabaadhaa man usmiin Yaaraan danda'an namni Facebook keeffatuu fi kan argu caala namni isii hin binne ni jira jee hin yaadu. Maqaa isii qaqqaba wanni godhaa okay. Kabajatu si mala. ብሔር ብሔረሰቡን ወክዬ ነው የተጫወትኩኝ ማለት ነው። ስለዚህ አይ ንጉሱ እንግዲህ ንጉሱና ንግስቱ ማን እንደሆነ ታየ አይደል? ይገባሻል። ቆንጆሽ ሲያንስብሽ ነው የኛ ምርጥ ሁሉም እንዲሁ በነገራችን ላይ ሁሉም እንዳንቺ ቢያስብ ኖሮ warri immoo mubaarikiif nasriin leecha kennaa jira hartanu hanga'ee koo leecha kenneen jira garuu gatiin asirra jiruuf leecha jalqabaa kan kenne ana gatiin asirra jiruuf hin mul'atu kan koo yoo isiin baate malee isiitti mul'achuu dhiisuu danda'a kenneera jechuu kooti ofii keessanii gahee keessan kennadhaan nan beekaa waan ani makii kennineera jaranii kennineera
Mucha kacakena. Kopi link goda, kopi link goda. Artistii keenya kabajamtuuf jaalatamtuu Nasraa Oromoo Gosa. namni hin beekne hin jiru namni Oromoo ta'e dhalataa Oromoo ta'e isii hin beekne hin jiru jechuudha. Sabaa fi sablammii Itoophiyaa keessatti 80 caalaatu jira. Sabaa fi sablammii takka dhiiga ilmaan Oromoo ganna qabu kanarra dhaabbattee hin agarree ja'anii garuu isiin dhiiga ilmaan Oromoo ganna qabu kan ganamaa fi galgala akka micoomtuun isa dhalate Oromooti namni ji'aan ka shakkuu takkatti nu waliin bo'aa turte. Gaafa hayyuu nurraa hidhame gaafa Hacaaluu Hundeessaa nurraa ajjeefame nama nu waliin taa'ee bo'u arrabsamtee waan meeqa jaamtee jirti sababa Oromoof sagalee ta'uudhaaf waan meeqa jaamtee abbaan isii hundi irraa du'ee abbaa isii irratti hunda qoosanii turan. Isin galata guddaa nu biraa qabdi. Nuti immoo Oromoon nama guddifachaa beeku nama moggaafachaa qabu nama kabaju. Isin hanqa nu kabajee saba keenya kana beeytee wajjin nyaadhii wajjin dhugee saba na nyaachisee saba na obaaseettee sagalee nuuf taate waan ta'eef galata guddaa qabdi mataa isii ol qabachiisu qabna. Mucaan geema waliin qabatte sodaatee taate maaliif sodaate Oromoo isii waliin jira uummanni Oromoo geemi irratti hin danda'aman jaanii irra wal ta'anii warri waa'ee siyaasaa haasa'u TikTok kanarratti hundi isaanii mucaan hanqa galgala arafuun hin rafne TikTokii banatee hunda galchee akkamiin hin taphadhamoon taphadhu jennaan dhiisi raafuu gudiisi godhan jennaani dhiise. Amma yoo nu argamee jarri kun hanqanaan moo kaane sila waamee kan hunjaan mataa miiciyyoo ol qabachiisuu qabna. Hanqa nu bira dhufteetti Oromoon saba bal'aadha saba kabajamaadha. Oromoo jechuun saba ifiitiif osoo hin ta'in saba biraatiif illee kabajaa akka qabnu garsiisuu qabna jechuudha biratti. Micootanaaf waan hanqi kun hin maluuni waan qabdan hundi keessanuu hirmaadha. Isii jechuun maal akka taate isin ibsee hin jira kana caala ibsuu waan ibsuu natti hin fakkaatu. Nama Oromootitti illee Oromoo biraa kabajaa qabdu. Kanaaf jecha namoonni asirra jirtan hundi waan dandeettaniin buusuuf. Tapha beellamattee turte namicha wajjini namichi immoo taphicha addaan kutee hin taphadhu jedhee sodaate waan ta'eefi warri qophooftanii dhuftan garuu yeroo isin dhuftanii nama kumaa wayii irratti afurana kuttanii mubaarak bayi jettanu bakka itti qophaa'ameera hayyee jireenyaanis bakka Oromoon itti na waame hin hanqadhu jedhee ani hin dhageenyaan edda mana intalatti dhaga'e mana. Uffata aadaa keenyaa fayyadamtee alaabaa adda bilisummaa Oromoo fayyadamtee yeroo Hacaaluu Hundeessaa du'e halkan guutuu booyaa bultimtiyoon sun onlaayinii irratti. Biyya kana amma. Aliyiin. Miti kuma 60 irratti hin qaanyoon yaani kana giseen jiru kabaja keessaniini kana chiksgee jaaree sinaaf qabdaniini ammas immoo waan irra kanname kana jaaranaaf qabdanii meel agarsiisa. Kuma 30 eenyu naa butame meeyoo namni jirtan. Kuma injiraniisa ijoolleen kuma 30 eenyu irraa kanna. Sa'a kana rafu jiraniin beeka. Saadaa kuen. No. Kashan kurela. Rachu kuma sadirra kafale Allah. Ini bakam gasti kanara. Takka. Tak. Lama. Lam. Tadi. Saddeet isin lakkaataarti. Oh, tokko hafi lama hafi saddeet. Makiika qaba. Laa hin bahin. Maal yaabbiin akkana miirabi maal deede asii makkana nagootame. Allahu akbar. Jarana makiiratti miti. Tapha gastii miti. Abbaaki. Sagal. Kuma 20 irratti habeemi. Wayyoo. Taphuun akkamiin fadhi? Asliin inni gongore asliin. Kan saba kaayal ta'e bar.